እንደ ሃይማኖት መሪነቴ የሃይማኖት ልዩነትም የለም። Akka abbaa amantaa tokkootti garaagarummaan amantaa hin jiru. Warra bosonaatu sabaaf amantaan adda nu baasuuf deeman malee musliimoonnis ta'e kiristaanonni yeroo du'aas walumaan jirra. Rakkoon tokko hin jiru. ይሄ ልዩነት የለንም። ምንበላው አንድነት ነው። ተጋብተን ተዋልደን Garaagarummaa akkasii hin qabnu. Yeroo nyaannu waliin wal fuunee walirraa horreerra. Nu akka afooshaatti shangoo tokkicha qabna. Addaan hin qabnu. Odoo immoo rakkoon tokko dhufe immoo wal gargaarra, walii buufna, wal gargaarree walii kennee waliin teenne waliin nyaanna. Addaan hin baanu. የሃይማኖት ጦርነት የሚባለው የብሔር ልዩነት የሚባለው ውሸት ነው። Walitti bu'insa amantiiti, garaagarummaa sabaati kan jedhamu soba. Ani abbaa ijoollee hedduuti. Kanaan booda kan naafe du'a qofa. Dhimma amantiiti kan jedhamu tasumaa soba. የሃይማኖት ክፍፍል የለብንም። ሃይማኖትን ለመከፋፈል የፈለጉ ናቸው ማለት ሽፍቶች፣ ሌቦች ማለት ነው። Walqoodiinsa amantaa hin qabnu. Kan wal nu qooduu fi yaalan shiftootaa fi hattoota. Kanaan ala uummanni waliin jiraannee hojjennee buluuf guddinaa fi badhaadhina qofa kan feenu.